Kabajamtoota daawwattoota F5 kam jirtu bakka jirtanitti nagaan keenya isin bira haa ga'u kuni qophii gola maatiiti. Golli maatii keenya akkuma beektan maatii bira ga'uudhaan dhimma maatii fi walitti dhufeenya maatii keessa jiru akkasumas waldhabdee maatii keessa jiruu fi furmaata isaa irratti yeroo garaagaraa kan isin biraan gahaati kan turtii taasisaati turre har'aa gara istiidiyootas deebinee ogeessa wajjiniinidha kan mari'annu dhimma maatii yookaas inni ijoo fi dhimmi irratti xiyyeeffatamuu qabu maatii keessatti dhimma ijoolleeti. Ijoolleen maatii keessatti guddatte boruu bakka ga'uudhaa qabdu achuma murteeffachuu jalqabdii maatiitu qajeelchaa jedhama. Ijoolleen itti gaafatamummaadhaan akka guddatanii fi kallattii sirriidhaan akka guddataniidhaaf itti gaafatamummaan maatiin ijoollee guddisuu irratti qabu maali? Kanarra darbee ammoo ijoollee fi teknooloojii walitti dhufeenyi isaanii bal'asaa hanguma deemu maatii fi ijoollee walirraa fagaataa deemuu jedhee kama namni kan komatu dhugummaan isaa qabatamaan hangam lafa jira maal fakkaata kun akkamitti dhiibbaa fiduu danda'a akkasumas to'annoo cimsuu fi to'annoo laaffisuun ijoollee garamitti qajeelchuu danda'a isa kamtu irra sirriidha kan jedhu irrattidha kan mari'annu kanaafis ogeessa of biraan qabaa falasaas nuukaa lafa deemuun nu gorsuu irraa baranna ogeessi na bira jiran Dr. Goofaree Addishooti yeroo lammaffaadhaaf istiidiyoo kanatti kan affeerrannee jiru isaaniin dhimma maatii wajjiniin kana dura yaada bal'aa kennanii turani ogeessa xiinsammuuti isaa waliin turtii taasisna. Dr. yeroo lammaffaa fi keessummaa koo taatanii asitti argamu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Isinis galatoomaa yeroo lammataatiif immoo mata duree kana immoo kana hundeeffattanii akka irratti taasisuuf na waamuu keessaniif galatoomaa. Ulfaadha. Tole daawwattoota keenya dhimmoota amma jennee fi dhimmoota garaagaraa kaasnee ijoollee guddisuu fi ijoollee qajeelchuu keessatti maatiin itti gaafatamummaa fudhatuu fi amma maaltu lafa jira ijoolleen maal taateetu maatii kan dhaga'uu didde wal komachuurraa akkamittidha kan bilisa ba'uu dandeenyu eenyutu eenyuun dhaggeeffachuu qaba kan jedhu irratti yaada bal'aa gorsa guddaadha kan nu gaani Dr. Goofareeni isaa waliin turtii taasisnaan hordofaan isiniin jedha. Tole Dr. dhimmoonni jajjaboon nu kaastanii nu gorsitu jennee abdannaa daawwattoonni keenya kallattiidhaan warri isin beekan hedduun isaanii jiranii kan duras yaada garaagaraa nuuf hiraa turtanii fi isin galateeffataa turaniiranii mee ijoolleetti as deebinu immoo maatiin jiraachuudhaa fi inni jalqabaa ijoolleen jiraachuun murteessaadha. Ijoolleen maatii ishee fakkaatti hawaasa naannoo sana fakkaatti iddootti guddatte sana fakkaatti kan jedhu jira maal jechuudha kun? Inni kun dhugaadhuma. Maatii tokko yoo baruu barbaadanii ijoollee baruu barbaadu. Barbaachisaadha. Ijoolleen maatii fakkaatti jechuun akkuma bultii haadhaaf abbaa yookiin akkuma bultii manaatti ijoolleen orjinaal kooppii maatiiti. Ijoolleen mana isaanii fakkaatu, warra isaanii fakkaatu, haadha isaanii fakkaatu. Yommuu mucaan durbaa heeruma geessu haadha laalii intala fuudheedhu. Kana jechuun intalli haadha fakkaatti jechuudha. Ilmas yoo ta'ee abbaa laalii jedhu. Maal jechuudha? Ilmis abbaatti ba'aa akka abbaan mana bulfatutti, akka abbaan mana isaa horatutti, akka abbaan jireenya isaa geggeeffatutti ilmis jireenya ofii boru geggeessaa jechuudha. Malee dhaabbiidhaan yookaan qaamaa miti. Waa'ee qaamaatti qaamaa miti. Waa'ee qaamaa odoo hin taane waa'ee jireenya manaa jechuudha. Jireenyi manaa jireenyi maatii kan mul'atu ijoolleen irraayi. Ijoolleen daawwitii maatiiti. Kanaaf akkaataan nu ijoollee itti guddifannee nu mul'isa. Maatii mul'isa. Yoo abbaan abbaa gaarii ta'e ijoolleen ijoollee gaarii taati. Yoo haati haadha gaarii mana ofiitiif dhimmitu, jireenya ofiitiif dhimmitu, ijoollee ofiitiif dhimmitu yoo ta'e ijoolleenis akkasuma ta'u boru isaan ta'u. Ijoolleen maatii fakkaatti jechuun burqaan ijoollee maatiidha. Hundeen ijoollee maatiidha. Yoo maatiin qajeele ijoolleen qajeelti. Manaa ala ba'an malee alaa manatti miti. Garuu maatiin ijoollee qophaan guddisu jedhama. Itti dhufna isa. Itti dhufna. Waa afurtu ijoollee guddisa. Waa afur yookiin waa shantu ijoollee guddisa. Inni duraa maatiidha. Maatii keessaa guddattee alatti baateeti ala ooltee galti ijoolleen. Manaa ala ooltee galti malee alaa manattiin ol galti qofaa miti. Waa shantu maatii guddisa yookaan ijoollee guddisa. Inni duraa maatiitu ijoollee guddifata. Akka dandeettii isaaniitti, akka hubannoo isaaniitti, akka beekumsa isaaniitti, akka qabeenya isaaniitti, akka ollaa isaaniitti uduun taanee akka ofii danda'anitti maatiitu dura guddifata ijoollee.
Inni lammataa kan ijoollee guddisu naannoodha. Naannoodha. Hawaasa keessa jiraatantu ijoollee keenya nuuf guddisa. Naannoon keenya maal fakkaata? Ollaan keenya maal fakkaata? Maatiin kophaan guddisu ijoollee. Handhuura haa ta'u malee, bu'uura haa ta'u malee, naannoonis guddina ijoollee keessaa ga'ee qaba. Teekinooloojiin sadaffaan teekinooloojiidha. Teekinooloojiinis ga'ee qaba. Guddina ijoollee keenyaa keessatti sirriis haa ta'u baatu booddee itti aansinee haasofna. Teekinooloojiinis ga'ee qaba guddina ijoollee keessatti. Isa qofaayyuu miti. Manni barumsaatii fi barsiisonni guddina ijoollee keessatti ga'ee guddaa qabu. Ijoollee maatii qofaa miti kan guddisu. Inni shanaffaan immoo warra isaan wajjin guddatan peer groups yookaan hiriyoota ta'uu danda'u. Hiriyootatu isaan guddisa. Waan shanan kana keessaan guddatu ijoolleen. Kanuma hundaafuu garuu bu'uurri duraa maatiidha. Yoo maatiin qajeelaa ta'e naannoon hin dabsu. Hiriyoonni hin dabsani. Teekinooloojiin dabsuu danda'u. Mana barumsaa dhaqanii barataa arganii barsiisaa arganii hin dabani. Dura qajeelaa dhufan waan waan qajeeluma qabaniif. Kanaafuu maatiin guddina ijoolleetiif bu'uura guddaadha. Garuu Dooktar yeroo kana ta'u namoonni amma ijoolleen yeroo wal komachuutu immoo jira lamaan gidduu. Maatiin ijoolleen bara kanaa waliin jedhu. Ijoolleenis maatiin nuuf amma iddoo nuun kennu jedhu. Dogoggorri eessa jira? Dogoggorri isa shanan dubbise hubachuu dhabuudha ta'u inni duraa. Ijoollee kophaadhuma keenya waan guddifnu nutti fakkaata. Numatu guddise nutti fakkaata. Nuti waan nyaatan waan uffatan isa kophaatti dhiyeessuu dandeenya. Garuu guddina isaanii keessatti waa hedduutu ga'ee qaba. Ga'ee san hubachuu dhabuudha inni duraa. Inni lammataa immoo eenyummaa ijoollee keenyaa beekuu dhabuudha. Kanatu wal nu komachiisa. Maalidha? Amalli mucaa kootii maalidha? Fedhiin mucaa kootii maalidha? Yookaan ijoollee keenyaa maalidha? Dandeettiin ijoollee keenyaa maalidha? Dadhabbiin ijoollee keenyaa maalidha? Maal beeku maal hin beekane? Maalitti mul'isuu qabna maalitti mul'isuu hin qabne? Jennee hin beennu ijoollee keenya uduma hin beenne uduu hin hubanne uduu rakkina isaanii kun rakkina isaaniiti kun rakkina isaaniiti miti uduu hin jedhin uduu gargar hin baasini ijoollee keenya komachuutti kaana. Komiin nu uumnu immoo akka ijoolleen immoo akka deebi'anii nu komatan isaan godha. Kanaafuu komiin jiru tokkoffaan eenyummaa ijoollee keenyaa beekuu dhabuudhaan. Dhalleedhumaaf ijoollee keenya hin beekne jechuudha miti. Wantoonni shanan dura ijoollee guddisan sin jedhe kuni ga'ee qabu yeroodhuma hundaa. Inni lammaffaan immoo wanti ijoolleen nu komataniif yookiin nu ijoollee komannuufi fedha isaanii uduu hin beekne fedha keenya keessatti ijoollee akkuma nama midhaan kuntaalatti naquuti ufumaa waan barbaannutti naquu barbaanna. Gara barbaannutti jallisuu barbaanna. Bishaantu gara barbaadametti jallatama malee yookaan ulee jallate gara barbaaddutti qajeelchita malee nama akkuma barbaaddetti hin qajeelchitu. Namni fedha ofii qaba, dandeettii mataasaa qaba, hubannoo mataasaa qaba. Ijoolleen keenyas uduu fedha isaanii hin beekne fedha keenyatti nuu galuu didaniidhaa fi isaan komataa jirra malee uduu fedha isaanii barree, uduu teenyee mari'annee, uduu wal dhageenyee maal barbaadda, maaltu sitti hanqate, maaliin godhuu qaba uduu jennee gaafii gaafanne waliin komannu. Mariitu hin jiru jechuudha. Mariin hin jiru, wal dhaga'uun hin jiru. Maatiin hedduu nutu isinii beekaa jedhu ijoolleedhaan. Ijoolleen immoo akkuma umriin isaanii ol dabalaa deemuun maal nuyi numa beennaa jedhu. Isin hin beektan jennee nu itti himnu bira darbaniiyyuu ta'a ijoolleen. Arganiiyyuu hubataniiyyuu bira darbaniiru. Nu garuu har'a itti himaa jirra. Bineensa kalee darbee sareen har'a duttifataa yeroo tokko. Isa ijoolleen hubatanii tuffatanii bira darbanii nu har'a haaraa goonee itti himne. Oolmaa isaanii hin beennu. Rakkinoota isaan keessa jiran hin beennu. Kanatu wal nu komachiisa. Maalidha wal'aansoon isaan qaban? Akka nuti hin beekne kan nu godhe maalinni haala jireenyaati moo? Tokkoffaa haala jireenyaati. Lammaffaa nutu isinii beekadha. Sadaffaan isin hin beektanidha. Ijoolleedhaan hin beektan jechuun hin danda'amu. Ijoolleen gaafa dhalatti irraa beektu. Uduun beekne maaliif harma haadhaa hooti? Beeknaanuu harma haadhaa hooti. Akka ishee fayyadu beekti. Waan ishee fayyadu beekti. Kaleessumaa irraa beekti. Har'a daaddee deemtee kaatee miilaan fiiddee nu dhageesseedhaaf miti. Uduu nun dhaga'iin dura ganaa daa'ima jennee gaafa nu yaadnu ijoollee waan isaaniif ta'u beeku.
Sirna magaalaa wal caala malee akkaataa itti hubatantu hubannootu wal caala malee waan isaan barbaachisu beeku. Itti gaafatamummaan sirna gaa'elaa keessa jiru. Sirnumti gaa'elaa dhimma guddisa daa'immanii irratti waan lafa kaa'u qaba. Maatiin itti gaafatamummaa qaba duraan dura. Ijoollee isaanii guddisuudhaan haalaan guddisuudhaaf itti gaafatamummaa qabu. Akkuma amantaatittis, akkuma aadaatittis, akkuma naannoo keessa jiraataanittinis itti gaafatamummaa qaba maatiin. Waan ijoollee isaanii barbaachisu qopheessuudhaan itti gaafatamummaa qaba. Isa qofaayyuu miti ijoollee isaanii jaalatanii jaalalaan guddisuun maatiin itti gaafatamummaa qaba. Ijoollee isaanii gaafa barumsaaf ga'an immoo mana barumsaatti erguu, waan barachuu qaban barsiisuu, mana barumsaa gaarii maal isaan akka baratan, maal akka barachuu qaban, akkamitti akka barachuu qaban beekuun dirqama maatiiti, itti gaafatamummaa maatiiti. Inni biraa immoo ijoollee ofii sirreessuu, gorfachuu, qajeelfachuun itti gaafatamummaa maatiiti. Yeroon wal jala dabaru amma asitti wal jala darba. Warri tokko tokko ijoolleen uumaan beekanii jedhu. Warri tokko tokko immoo boruun dhiifti jedhu. Namni ijoollee qofaa miti guddaanuu yoo gorsan yoo karaatti mul'isaniin qajeelaa deema. Sirraa deema. Waan sirriitti fakkaate ijoollee ofii sirreeffachuu, ijoollee ofii barsiifachuu, ijoollee ofii jaalachuu, waan isaanii barbaachisu immoo uffata haa ta'u, nyaata haa ta'u, maal haa ta'u dhiyeessuun kan maatiiti. Waa'ee jireenyaa akkamitti akka jiraachuu qaban aadaa isaanii keessatti, aadaa maatii keessatti, aadaa naannoo keessatti amantaa isaa qabaatan, qabaachuu isaa baatan, maal isaa ta'an akkamitti akka naamusaan jiraachuu qaban itti mul'isuun itti gaafatamummaa maatiiti. Amma akka itti jiraatanii fi maal akka jiraachuu qaban odoo itti mul'isin ijoollee komanna. Itti mul'ifne karaa itti mul'ifne maal akka godhuu qaban maal akka godhuu hin qabne maatiin hedduu ijoolleetti ni himani. Erga ijoolleen deemtee fagaattee karaa kuttee sirrii miti jedhuun. Muka yoo biqilu yoo hin qajeelchine hin jallata. Daa'imnis akkasuma. Ganaa biqiltuurraa yoo ol dhufu muka tokko qajeelchaa deemta. Ijoollees ganaa yoo isiin dhalattee daaddeedhaan deemturraa qajeelchaa dhufta malee. Hamma isaan imalanii karaa ga'ani kottu deebii yoo jedhani ofitti qaana'anii hin deebi'ani. Itti gaafatamummaan maatii kana ijoollee isaanii jaalachuu, ijoollee isaanii haalaan guddifachuu, akkaataa humna isaaniititti akka humna isaaniitti guddifachuu, barsiifachuu, naamusaan guddisuu, mana barumsaa galchuu qofa osoo hin taane hordofuu itti gaafatamummaa maatii. Walitti dhufeenyi maatii fi ijoollee daangaa qabaachuu qaba moo? Qabas hin qabus. Walitti dhufeenyi ijoollee iddoon itti daangaa qabu waan ijoolleen nurraa barbaaddu ijoolleedhaa godhuunii fi kun isin barbaachisu kun si barbaachisa jechuun daangaadha. Daangaan qabu kan jennu immoo fedha isaanii kabajnee fi jaalannee fi ilaalcha gaarii qabaannee ijoolleen immoo hamma danda'an akka ofiin shaakalan isaaniif eeyyamuun immoo keenyaa miti kan isaaniiti. Akka hin gufanne karaatti mul'ifnee gadhiisuu immoo qabna. Yoo kana ta'uu baate gaafa harka keenyaa ba'anii nu gatanii soqu. Amma ijoolleen baay'een ijoollee xixiqqoon daandii irratti ittuma gortanii yoo dubbistan yoo namni abbumti barbaadetti goree dubbisee maal hojjetta sa'aatii kanatti ijoollee haaraan beeksisti warra rakkatanii bahanii fi warra rakkatanii hin baane ni beekamanii maaliif akkas taate yoo jedhanii ijoollee maatii keenya wal dhabee isa dhaga'uu jibbeetan as dhufee asumaan asitti hafee warri jedhan jiru. Wal dhabdeen maatii keessa jiru sun dhiibbaan ijoollee guddisa ijoollee irratti qabu. Guddaadha kun. Kuni waan guddaadha. Nageenya haadha manaatiif abbaan manaa guddina ijoolleetiif murteessaadha. Nagaa ijoolleetiif murteessaadha. Barumsa ijoolleetiif murteessaadha. Guddina isaaniitiif murteessaadha. Boruu isaaniitiifis murteessaadha. Dandeettiidhuma mana barumsaatu dhaqanii baratanii qayyabatanii nama ta'uun isaaniitiifuu murteessaadha. Jireenyi maatii ijoollee irratti ga'ee guddaa qaba. Ga'ee guddaa kana san hin jenneen hin qaba. Boruun ijoollee kan murtaa'u their future boruun ijoollee kan murtaa'u jireenya maatiitiin. Barumsa dhaqanii baratanii ni miti. Barumsi itti dabala malee, barumsi waa bitachuudha malee, waa fudhachuudha malee, barumsi addatti waa godhuu hin danda'u.
akkuma duratti jedhee boruu ijoolleetiif bu'uurri maatiidha. Ijoolleen kun baanee karaarra baanee kanaaf baanee lola haadhaaf abbaa keenyaa dadhabnee baanee kan jedhanii baay'eedha. Oromti dandamatanii guyyaa halkaniif guyyaa namoota wal lolan keessa taa'anii baratan immoo jiru. Innis akkuma dandeettii namaati. Amma maatiin tokko borrakkoo fuuldura isaanii irratti dhiibbaa ni taasisuu maatiin tokko wal loleeti deebi'ee walitti araarama. Amma wal loluu qofaa miti. Wal loluu qofaa miti. Wal lolaniiti waan tokko irratti wal lolanii walitti bu'anii giiftii koo kanaaf hin siin lolee waliin jedhanii immoo deebanii wal mararfatu. Deebanii immoo wal kunuunsifatu. Yoo san ijoolleen hin boqatti deebitee. Isa lola duratti jaalala kanatti irraanfatti. Garuu dhiifamni sun yeroo dhiifamu walii godhan sana ijoollee fuulduratti too ta'e irra gaarii ta'aa laata kan jedhu maaliif ijoolleen wal loluu isaanii arganii yeroo san araaraman hin argine har'a nagaa boris lolli kun itti fufaa laata kan jedhu keessatti guddachuumtu dhiibbaan qabu. Dhiibbaa guddaa qaba malee. Maatiin mana barumsaati wanni isin jedheef kanaaf. Amma ijoollee keenya biratti kanan goonu warri jedhan jiru yommuu gorsinu. Okey walitti buutani yookiin walitti buutani yoo isin araaramtan isin hin agarre ijoolleen keessan boru maaliin jiraatu isaan eessaa baru isa har'a isinirraan barree eessaa baru maatiin akkuma yoo walitti bu'u ijoolleen argite yookaan argani yookiin dhaga'an isaanii dhiifamaadha koo duratti wal lollee miti kanaaf wal lolleedhanii yoo isaan dhiifama wal gaafatanu yoo isaan walitti araaramanu ijoolleen arguu qabdi barumsa kaa isaaniif kun. Waanuma isaan irratti walitti bu'anuu ijoolleen yoo agarte gadhummaan qabu kun. Maaliif maayyeen ifa baay'ee yeroo hunda walitti bu'u jedhanii baruu qabu. Maaliif akkasitti ijoolleen akka maayyee akka baay'ee jedhu karaarra ba'anii yoo ijoollee xixinnoon ati akka maayyee ta'an akka baay'een ta'a waliin jedhu maal jechuudha kun waan manatti argani. Kanaaf wal dhossuun qaban walitti bu'aniiru araaramuu qabu walitti haasa'uu qabu. Jaalala walii qaban immoo walitti mul'atu. Namni wal wajjin jiraatu walitti bu'a. Kuni salphinaa miti walitti bu'uun salphinaa miti fedhatu wal jala darbee walitti bu'uu danda'u amala ta'uu danda'a. Garuu maal godhuu qaban isa ta'e san amma yoo nagaa buusan san immoo ijoolleen isaanii hubachuufii qabdi. Arguu qabdi hin barti jechuudha ijoolleen kun. Tole dhimmi teekinooloojii amma guddina hojii wal qabatee addunyaan gara tokkotti dhufuufaaf jedhamee teekinooloojiin gurguddataa dhufeera. Sirruma kun waanuma barbaachisuudha. Garuu gar tokkoon immoo guddina ijoollee irratti dhiibbaa inni qabuun namoonni ni komatanii ijoolleen bara kanaa teekinooloojii irratti rarraati malee maatiif dhageettii hin qabdu. Aadaa ishee dagatti, afaan ishee dagatti, maalummaa ishee gataa deemtii kan jedhu jira. Gahee qaba garuu. Daangaan hangam ta'uu qaba ijoolleen teekinooloojiitti fayyadamtu? Daangaan ijoolleen keenya yoo teekinooloojiitti fayyadaman hammam isaan hubannaa nuyi. Hubannaa keenya irraa ka'a, ilaalcha keenya irraa ka'a. Teekinooloojiin kun gadheedha yoo jennee akkuma waan gadhee tokkotti achi darbine akkuma waan badaa bushaa'aa tokkotti achi darbine ijoolleenis gaafa itti fayyadaman sammuudhuma keenya san, ilaalchuma keenya san. Isuma san ijoollee irratti hidhannee ba'aa goonaa jechuudha. Addaan hin fageessu hin jedhu. Wal dhaga'uu dhiisuu danda'u. Ijoolleen nu wajjin ta'anii moobaayiliidhaan gwaddanyyaatti haasa'u. Nutti sin haasa'u, ijoolleetti sin haasa'u. Manuma keessa ta'anii. Manuma keessa ta'anii. Nu dhiisan immoo teekinooloojii kanaan asuma ta'anii biyya bakkeetti halkan kana barataa bulu. Barumsa barataa bulu. Qormaata fudhatu. Biiroo tokkotti immoo dorgomu. Teekinooloojiin bu'aa mataa isaa qabaa. Yoo itti fayyadamuu wallaalle akka itti qabannu yoo wallaalle maatiinis ijoolleenis yoo akka itti fayyadamnu fayyadummaa isaa yoo wallaalle eeyyen isa maatiin jedhu saniin godha hin uuma. Itti fayyadamummaa keenya akkaataa itti fayyadamneedha akkaataa itti hubanneedha. Maatii gargar hin fageessu hin jedhani. Warri tokko halkanis guyyaas moobaayiliidhuma akkuma nama moobaayilii keessa buluu yeroo dhuma hunda baqqaa yeroo dhuma hunda horii isaatis kan fixu jira. Inni kun addikshiniis fiduu danda'a. Eeggachuun hin barbaachisa. Eeggachuun hin barbaachisa. Maatii waliin komachiisu hin jenne wal komachiisuu danda'a. Garuu sirreeffachuu hin dandeenyu. Kanaa miti hin ta'u yoo jechuu immoo hin dandeenyu. Addunyaan garas deemaa jirti. Dhalataan hundi garas deemaa jira. Mucaa waggaa 7tu moobaayilii
beeka. Ishee xixiqqootama yeroo isaa achirratti dabarsan. Waan achirra jiru hundumaa beeku. Amma namni tokko haloodhumaaf akkatti qabatee deema. Bilbila. Waan keessa jiru hin beeku. Isaan waan keessa jiru hunduma isaatu beeku. Tekinooloojiidha kaakun. Irraa dhoowwinee hin dandeenyu. Garuu akkamitti itti fayyadamuu qabu. Teenyee wajjin mari'achuu, itti mul'isu. Yommuu itti kenninu immoo kamitti kenninaa? Kamtu isaaniif ta'a, kamtu isaaniif hin taane. Umrii wajjinis hin deema, hubannaa wajjinis hin deema, barumsa wajjinis hin deema. Kana hubachuudha malee akka diinaatti tekinooloojii lakkaa'uun baay'ee gaarii ta'a jedhee numanatti dhoowwinaan alatti wajjin oolu isaani. Numanatti dhoowwinaa alatti wajjin oolu. Atitti kennuu dhiisi malee isaan alatti namarraa fuudhan qabu. Inumaayyuu dhorkuura itti kennanii daangaa isaa barsiisuutu. Itti himuudha. Itti himuudha. Ani ijoolleen qaba, ijoollee sadii qaba. Ijoolleen koo beeku. Hin mari'atu. Ani haloon beekaa isaan hunduma isaa beeku. Hunduma isaa gorogor. Maal abbaay'ee kun akkasii miti jedhanii fuudhanii hojjetu. Isa diddeeyuun sirreessu. Isa diddeeyuun sirreessu. Hin geeddaru. Ani haloon beeka. Isaan garuu tokko ishiitiin beeku. Ati kanan qabdoodhanii waa itti naa dabalu. Dhoowwee hin danda'an yoo nan dhoowwee mana barumsaatii baru yoo nan dhoowwee gadi baane duratti jenneerra naannootu guddisaa tekinooloojiitu isaan guddisaa mana barumsaatiif barsiisaatu isaan guddisaa gwaaddanyoota isaaniititu isaan guddisaa gwaaddanyoota isaaniirraa baratu nu qofaa miti warri arfan kun nutti yoo dabalan shani waa shantu isaan guddisaa akkamitti dhoowwinee dandeenya gadhummaa isaa gaarummaa isaa iddoo itti nama miidhu iddoo itti nama fayyadu mariidhaan. Jaalalaan itti muudha malee tekinooloojiin bineessa, tekinooloojiin balleessadha, tekinooloojiin isa kana jennee sorry baay'ee siif hin galle, sorry baay'ee siif hin galle nuun jedhu malee yookiin kabajuudhaanii haga rafanitti asuma ka'aniiti gaafa birdilimsii isaanii keessa seenanii isaanisuma godhu. Maaliif kana barsiifna? Diinummaa maa barsiifna? Itti himnee wal wajjin. Maatummaa uumuudha tekinooloojii ari'uu irra maatummaa uumnee ifaan akkasaan fayyadamu gochuu. Ifaan. Iftoomina barsiisuudha. Inumaayyuu akkasaan dhokatan goonaa dhokachuu doon taane iftoomina barsiisuudha. Akkaataa itti fayyadaman barsiisuudha. Inni biraa immoo kan humna keenyaatiin amma ijoolleen baay'een tokko moobaayilii birrii 30,000 qabatanii deemu haati gullitii gurgurti. Kuni gadhummaadha. Ijoollees guddisuu miti kuni. Ijoolleen akka hammayyummaa argattus godhuu miti kun hammeenya barsiisudha. Maal dandeessa? Moobaayiliin wal caaleedhaaf miti kan tekinooloojiin isaa wal caala. Fayyadama isaatiitu wal caala. Kanaaf maatiin tekinooloojii akka bineensaatti yaaduu utuu hin taane tekinooloojii dhiyeessee akkamitti akka itti fayyadaman wal wajjin haasa'anii wal hubatanii wal dhaga'anii ilaalcha ofii sirreeffatanii. It is about attitude. Waa'ee ilaalchaati malee tekinooloojiin mataa isaatti addummaa isaatti gadhummaan qabu. Akkaataa itti fayyadama isaati kan dhiibbaa. Sirriidha. Maatiin tokko amma to'annoo cimsuu fi to'annoo laaffisuu irratti amma mana barumsaattis haa ta'u gara maatiittis baay'ee ijoollee kana to'achuu dhiisuu fi gara mana barumsaatti wanti deeme jira seerumti bahee ijoollee rukutiinaa maal kun jira. Kana darbee immoo maatiinis kan gaduma qabee akka ijoolleen sirrumatti gadi baatee tekinooloojii kanas hin fayyadamne mana keessattis akka isheen ol jettee nama laallee godhee hanguddisu jira. Akkasuma immoo kan gadhiisee immoo iddoo barbaadee ooltee galtus taasisu jira. Mee to'annoo cimsuu fi to'annoo laaffisuu kana gidduutti dhiibbaan ijoollee irratti mudachuu danda'u maaliin? Akka saayikolojiitti akkaataa afuriin ijoollee guddatti. Maatiin tokko akkaataa afuriin tokko akkuma ati jettee gaduma dhiisu. Balleessanis. Balleessuu baatanis bulanis galanis bakka. Dhimma isaanii. Waanuma isaan barbaadan itti kennuu dhimma isaaniiti. Inni tokko immoo eessa dhaqxe maal goote maaliif kana ta'e bakka yeroodhuma hunda qixaaxu yeroodhuma hunda bakka duuka bu'u inni kunis ijoollee sodaattuu godha. Inni suni alalee godha inni duraa alalee taate ijoolleen. Ijoolleen alaleen sun immoo ijoollee warra nu qixaat sirriitti guddisaa jirra jennu san immoo fudhatanii badu. Maaliifuu warri kun sodaattuudha warri sun immoo waanuma hunda baraniiru waan sodaatan. Inni tokko qixaaxiin kunis baay'ee gaarii miti.
Ijoollee sodaattuu godhaa. Humna dhabduu godhaa. Every time yoo waan kontiroolii gootu ta'ee innis gaarii miti. Innis immoo natu sii beekaa. Autocratic no. Natu sii beekaa. Oo nyaadhu, dhugi, uffadhu, rafi, ba'i, gali. Inni kunis rakkina mataasaa qaba. Ijoolleen never ever decisionii kennuu hin danda'an. Waan tokko murteeffachuu hin danda'an inni sadaffaa kun immoo ijoolleen akka mataa isaaniitti hin murteeffanne isaan godha. Inni lammaffaa sodaattuu isaan godha. Over controlling kunis sodaattuu isaan godha. Inni sadaffaa kun numatu sii beekaa. Hoo bishaan, hoo midhaan, hoo uffadhu, kana uffadhu, kana dhiisi. Inni kunis immoo rakkisaadha. Inni arfaffaa garuu participatory or democratic. Inni suni baay'ee gaariidha. Inni suni baay'ee gaariidha. Maaliifuu hin mariidhaan. Imaayyee abbaayyee kanan barbaade lakka kana godhe yoo kun sii ta'e wayyuree kun akkas hin ta'uree inni participatory kuni inni gaariidha. Yoo karaa kana arfan maatiin gargar baasee hin beekne akkamittan guddisaa jira ilmootoo akkamittan guddisaa jira mucaakoo mucayyootoo akkamittan guddisaa jira ijoolleekoo akkamittan guddisaa jira gaduman dhiise moo inda'ummi ba'aa gala isaanii duuka jira moo qixaaxuudha moo wanni koo anumatu sii beekaadha moo mee ijoollee maal wayyaree jenneeti marii kana addaan baasanii beekuudha akkamittan guddisaa jira mucaakoo gadi hin bahin taa'e raf ka'iin kuni gaafa okay hin bahin hin galin jenneen mana tamaariin dhaqamu hin dhaqu mucaan kun. Inni maraqa. Isa nu asitti dhiisi jennuun achi jira hoo. Isa hin dhugi nyaadhu nu jennu mucaatu mana isaanii mana waxii fooniititu jira yeroo dhuma hunda. Mucaan immoo warra ollaatu ijoolleen ollaa immoo hedduu gara ijoollee shaniiti ja'aati raafuu qabu isaan raafuudha maxinoo kan qixxaa isa jennutu jira ijoollee isaan kolfanii nyaatu mana isaanii kunitti akkasitti pirootokoolii eeggatanii nyaatu dhugaadha kun. Inna pirootokoolii eeggatanii nyaatu isaanii kophaa jira bishaan kophaa jira waxiin kophaa jira maaliin kophaa jira. Warra waxii foonii sun. Hin nuffe mucaan. Atumti maalidhaan mana sanatti hinnaani immaayyee. Qayyooxii isin nyaadhaa jettanirra raafuu isaanii kolfaa nyaatantu na quubsanii. Dhugaadha kun amma mucaan Kanaadaa jira amma guddatee Kanaadaa jira inni. Raafuu isaaniitu na quubsaa jedhe. Maaliifuu maaltu jira? Gammachuutu jira, kolfatu jira, participationiitu jira. Kan fudhadhu kana dhiisi kana fudhadhu miti isaan. Imma maali jedhanii abbaan barbaade kan sanii fudha kun kanaaf fudhata. Bakka walitti gammadanii nyaatanii kan boo'ee kan kolfee mucaan isa kana. Agartee nuti cooma dhiyeessineedhaaf kan ijoolleen guddattu. Ga'ee yoo kennineef yoo balbala banneef. Bishaan barbaada moo midhaan barbaada? Haa gaafatu inni. Participatorii yoo hin taane diinummaatu maatii keessatti guddataa deema. Yoomin mana kanaa ba'aa jedha mucaan yoomin mana kanaa ba'aa. Kanaaf yoo yuunivarsiitii dhatte ijoollee baay'ee shiftaa taatee amala gadhee bartee ani kanan beeku maalidha kuni ani kanan beeku maalidha kuni ani kanan beeku maalidha kliik beektaa kompiitara kliikii godhame kliikii yoo gootu hunduma sii fida kompiitara macarasaa biizii ta'a. Hunduma isaa kliikii yoo goote kompiitara biizii ta'a. Akkas ta'u. Kan keessaa filatu hin qabu. Kan keessaa filatan hin beekan. We have to have a room for them. Iddoo wayii qabaachuu qabu isaanii. Iddoo keessa ofiitii qabaachuu qabu. Ijoolleen homaan beektu jechuun arrabsoodha. Inni ijoolleen bukeessite irbaataaf hin ta'u jedhan yoo ijoollee tuffachuu barbaadan kuni arrabsoodha. Ijoolleen beeku. Waan isaaniif ta'u beeku. Gargar baasanii beekuu dhabu malee waan isaaniif ta'u beeku. Tooftaa qabaachuudha maatiin ijoollee guddaa. Eeyyen. Tole Dooktar. Ulfaadhaan gara dhumaattis deemaa jirra waan ta'eef meegaa waan gurguddaadha waan isin kaastanii maatiin kun itti gaafatamummaa sana akka baatuuf ijoolleenis akka maatii ishee dhaggeeffattuuf aadaa duudhaa ofiis akka hin daganneef dhaloonni boruus akka hin bannee fi maalinni xiyyeeffannoodhaan irratti hojjetamuu qabu akka biyyaattis akka maatiittis akkuma nama dhuunfaattu. Boruu ijoolleetiif akkuma duratti jedhetti deebi'aa boruu ijoolleetiif bu'uurri maatiidha. Aadaa isaaniitiif haa ta'uu, duudhaa isaaniitiif haa ta'uu, afaan isaaniitiif haa ta'uu, guddina isaaniitiif haa ta'uu, maalii
kamiyyuu bu'uurri maatiidha. Ijoollee komachuu irraa waan silaa isaan godhuu qaban itti mul'isu. Lammaffaa itti gaafatamummaa ijoollee gargar baasanii itti mul'isu. Itti gaafatamummaa akka isaan qabanii itti gaafatamummaa isaanii itti mul'isu. Lammaffaa ijoollee keenya jaalalaaf fakkeenyaan ijoollee keenyaaf dura buutu. Good exemplary life. Waan ijoolleen keenya arganii nurraa dhaaluu danda'an, jireenya isaa nurraa dhaaluu danda'an tokko jiraachuu. Hatuun hin barbaachisu, sobuun hin barbaachisu, jireenya hin qabne akka waan qabnuutti fakkeessinee ijoolleen akka dogoggortu godhuu hin qabnu. Arfaffaa ijoolleen keenya mana barumsaa nuu dhaquusaa baatan, qeesaa jiraatan. Amma ijoollee barumsaati qofaa miti kanaaf taa'ee jiru. Ijoolleen baadiyyaas jiru, kan carraa barumsaa hin qabnes jiru, warri amma nuu dhaga'aa jiranis jiru. Maatiin kan godhuu qabu jireenyi maatii isaanii kun, jireenyi isaan jiraataa jiran kun boruu ijoollee irratti maal akka qabu beekuu qaban. Shanaffaa ilaalcha mataa keenyaatiin ijoollee guddisuun hin ta'u. Ilaalchumaan an ilaale qofaan kana qofatu sirriidha jennee ijoollee guddisuun ijoollee irratti dhiibbaa fiduu danda'a. Kanaafuu ilaalchuma keenyaan odoo hin taane walitti dhufanii mari'achuudhaan, jaalala walii hiruudhaan, maatii ta'uudhaan, akka maatiitti jiraachuudhaan. Ja'affaa rakkina ijoollee keenya qunnamuu danda'u mana barumsaatti haa ta'u, iddoo gabaatti haa ta'u, ollaatti haa ta'u, ijoollee isaan wajjin oolan haa ta'u, rakkina isaan qunnamuu danda'u gadi fageenyaan xiyyeeffannee isaaniif hubachuu. Torbaffaa amalli ijoollee keenyaa yoo geeddarame maalii jennee ijoollee keenya xiinxallee ilaalu. Maalinni maaltu ta'aa jira? Amalli har'a argaa jirru kun kaleessan turre maali laata? Jijjiirama maaliifuu jijjiirama qaamaattu jira. Jijjiirama hubannootu dhufuu danda'a. Ijoolleen achumaa miti kan ta'an. Bakkee har'a arginetti boru agarru ijoollee. Bakkee boru agarrutti iftaan hin agarru. Maaliifuu isaan dafanii deemu. Kanaafuu torbaffaa yommuu jijjiiramni wayii dhufee maali laataa jennee ijoollee keenya ija jaalalaatiin, ija maatiitiin, ija diinummaatiin oduu hin taane, ija jaalalaatiin, ija dheekkamsaa qofaan oduu hin taane, ija firummaatiin ijoollee keenya laallee hubachuu. 8ffaa ijoollee keenya teekinooloojii kennuufii qofa odoo hin taane, teekinooloojiin nu kenniniif kun bu'aan isaa maalidha? Mobaayilii ta'uu danda'a, raadiyoo ta'uu danda'a, koompitara ta'uu danda'a, taabii ta'uu danda'a, maal isaa ta'u? Wanna teekinooloojiitti firoomu yoo ijoolleen keenya itti fayyadamaa jiraatan, teekinooloojiin kun ga'een isaa hammam? Bu'aan isaa hammam? Gadhummaan isaa hammam? Miidhaan isaa maalidha? Sammuu isaanii irratti, miira isaanii irratti, guddina isaanii irratti, oolmaa isaanii irratti, aadaa isaanii irratti, afaan isaanii irratti, barumsa isaaniitiif maal bu'aa qaba laata? Maal miidhaa qaba laata jennee teekinooloojiidhuma isaaniif dhiyeessaa jirru kana gargar baafnee hubannee ijoollee keenya immoo akkaataa isaan itti fayyadamuu danda'an. Amma nun arganii, nun dhagaanii, nun kabajanii maaliin ta'u? Ijoolleen nun kabajinu hammam ijoollee kabajnaa nuyi? Ijoolleen nun dhagaanii jenna hammam ijoollee dhageenya nuyi? Maatiin ijoolleen dhageenye baay'eedha. Karaarraa namaan kaatu ijoolleen jedhu. Maaliif karaarraa hin kaane laata? Kaanee barsiifneerraa. Abbaayeen koo yoo nani biyya dhaqu gurbaan dhufeeraa jedhanii ol ka'u. Agartee? Gurbaan dhufeeraa amma ijoolleen xixinnoon maal godhu? Isa abbaan koo godhee godhu. Ijoolleen koo noonu ilaalaa dhufee ol kaanii nasibatu. Kuni jaalala malee quxixxiriidhaan miti annaa kaa'an jenneen. Hangafummaa isa argan baran walii kabajaa qabaatudha. Ani yoo isaan alaa dhufanii ijoollee koo nan reebbadha, nan simadheen nagaa dhuftanii har'a manni barumsaa akkam ijoollee nagaadha akkama ooltan jedheen fudhadha ijoollee koo hin gammadu. Kanaaf ijoolleen kana haa gootu qofa odoo hin taane nu'uu maal godhaarra?
Salgaffaan ga'ee keenya ba'uudha. Saddeettaffaan teekinooloojiidha. Salgaffaan ga'ee keenya ba'uudha. Ga'ee keenya yoo baane ijoolleen keenya malee kan Oromaatii miti. Ijoolleen maal jedha Oromoon? Ijoolleen qabeenya boruufi jedhu. Qabeenya boruuti ijoolleen. Kana jechuun yeroodhuma hundaa'e isa ati baankiidhaa qabu caalti ijoolleen. Maaltu si dhaala yoo jedhan ilmatu si dhaala ijoolleetu si dhaala jedhu. Kana jechuun ijoolleen boruu keeti. Ijoolleen boruu kee waan ta'aniif kana maatiin akka salgaffaatti fudhachuu qaba. Isa dhuma kurnaffaa yommuu isaanii danda'ame kurnaffaa ijoolleen keenya itti gaafatamummaa mataa isaanii akka fudhatan ga'ee mataa keenyaa ba'uu qabna. Ijoolleen ofii itti gaafatamummaa ati dhattee maastaawoqaa ilaaltee fi ati dhattee baasii qabdee fi ati dhattee maal gootee hundumaa yoo ati gootee mucaan kun naafamoo fayyaadha. Hirkatummaa bara jechuudha. Yoon bara gabaasitu dhaqaaf mana baaburaasitu dhaqaaf dabtarasitu bitaaf iskiriptoositu bitaaf naafa gootee uduu mucaan harkaa miila qabu uduu sammuu qabu uduu ija qabu uduu deemuu danda'u uduu hojjechuu danda'u. Kanaaf kurnaffaa ijoollee keenya ga'ee barsiisu. Itti gaafatamummaa fudhachuu barsiisu. Akkamitti akka itti gaafatamummaa fudhatan immoo itti mul'isu. Malee waanuma hundanuu ijoolleedhaaf waan raawwannu yoo taate ijoolleen akka of hin dandeenye goona gaafa of baranii akka diina nuuf ta'an akka nu isaan miine akka nu isaan homaa hin gooneef itti hubachuu danda'u. Kanaaf maatiin irraan deebi'aa maalummaa isaanii beekuu qabu, fedha isaanii beekuufi qabu, rakkina isaan waan isaanii mormu beekuu qabu, itti gaafatamummaa isaan fudhachuu qaban, itti gaafatamummaa ijoollee, itti gaafatamummaa ofii beekuu qabu. Akkaataa itti guddisan beekuu qabu. Maal keessa akka isaan jiraatan isaan qofa akka hin taane warri isaan guddisaa jiranii akka isaan qofa hin taane kana hubachuu qabu. Yoo akkas ta'e nageenyi maatii keessatti uumamuu danda'a. Maatiin sunis maatii nagaa ta'uu danda'a malee nu imti anumatu sii beekaa waan ansiin jedhe godhi taa'ii ka'ii yoo jenne akkamitti taare. Ulfaadha. Tole daawwattoota keenya akkuma walumaan dhaggeeffachaa turre Dr. Goofariin akkaataatti daa'imman guddachuu qabanii fi ijoolleen amma ijoolleedha jedhamanii waamaman boru biyya bakka bu'anii guddatanii ofis jijjiiranii hawaasaas maatii akka biyyaattu biyya jijjiiruu akka danda'aniif murteessaan maatii akka ta'edha kan nutti himaa jiranii. Maatirra darbee immoo warri ollaan hiriyyaan bakki oolmaa itti gaafatamummaa ijoolleen fudhattus akkasuma hunduu waltumsee deemuu akka qabu irra jireessa immoo maatiin maal gochuu akka qabuu fi ijoollee isaa kallattii kamiin akka guddisuu qabudha kan nutti himan. Waa guddaa irraa barattan jedheen abdadhaanii baradheera waan ta'eef gama kooni doktariin guddaa sin galateeffadheera. Isinis galatoomaa. Ulfaadha. Turtiin Dr. Goofaree addishee waliin taasisne kana fakkaata. Torban immoo dhimma biraatiin gola maatii birootii walitti deebina daawwattoota keenya. Nu hordofuu keessaniif galata qabdu yaada qabdaniif ammoo 74 irratti yaada nu qooduun dagatina. Ani Muluu Asaffaan ture. Ogeessi kaameraa fi suur-sagalee ammoo Seenaa Lammiinaa waliin turtii taasiseera. Nagaa ta'a ulfaadha.